jiram walumaa galatti hidhamtoota siyaasaa Oromoo waliigalatti ilaalchise akkasumas marii biyyoolessaa jedhamu faana wal qabsiifne Dr. Awwal Aloo wajjin mari'achuu fi yeroo ammaa kana qopheefne jirra. Dr. Awwal Aloo waamicha keeyyee kabajjee waan argamteef hedduu galatoomin jedha. Egaamee kaleessa hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hiikamanii ammi tokko keessattuu warri kaafaa'otii fi warri kaanis warri hidhamani namoonni baay'een ibsa yaada isaanii ibsatan gammachuu isaanii ibsataa turan kaleessa mee har'aa atis gama keetiin hiikamuun hidhamtoota siyaasaa ammi tokko kuni ergaa maal qaba? Gama biraatiin namoonni baay'een jimlaadhaan hidhanii chirchaaruun hiikuun kuni nurraa dhaabbachuutu irra jira kan jedhutu jira. Dr. Awwal Aloo mee yaada kee walii gala. Baay'ee galatoomii Dajanii. Guyyaan har'aa keessattiyyuu hidhamtoonni siyaasaa Oromoo namoonni qabsoo Oromoo yeroo dheeraadhaaf hoogganaatiin turan haqa malee hidhamanii dharaan hidhamanii hidhaa irraa bahuun isaanii wanta nama gammachiisudha. Hiikamuu isaanii booda maaltu dhufaa wanti jedhu akkuma ta'utti ta'ee sanitti deemna. Garuu namoonni kun haqaan ala dharaan waggaa tokkoof ji'a jahan guutuu hidhamanii dararamaatiin turanii hidhaa san keessaa bahuun isaanii isaaniif akka dhuunfaatti maatii isaaniitiif namoota isaan wajjin hariiroo qabaniif uummata Oromootiif gammachuu guddaadha kun. Kanaafuu nu hundiniyyuu baay'ee irraa gammannee uummata Oromootiinis jaalattoota isaanii deeggartoota isaanii baga gammaddanii jechuu ni barbaada. Kanaaf walitti qabsiisee xiqqoo gara duubaa deebineetiin yaadachiisuun barbaachisaa waan ta'eef wanta amma gara fuuldura haasofuuf nu deebisuufis namoonni kunniin waggaa tokkoo fi ji'a jaha dura gaafa Haacaaluun ajjeefameetiin jedhee burumtaa san qabamaniitiin hidhaman. Wayita hidhaman sababni adda addaa haa dhihaatu malee mootummaan namoonni kunniin yakka raawwataniitiin akka hidhamin isaanis beekanii nutis beekna uummanni addunyaas beeka. Mootummaanis beeka. Gaafiin siyaasaa isiin iyyuun wanti namoonni kunniin hidhamaniif paartii muummicha ministeera Abiyyi Ahmediin hoogganamu paartiin badhaadhinaa filannoo Oromiyaa keessatti hinjifachuudhaaf hiree wahiitiyyuu wanta hin qabneef wanta sana immoo mijeessuudhaaf namoota kana diree siyaasaa irraa balleessuun barbaachisaa waan ta'eef wanti isaan qabaniitiin hidhamaniif isa kanaaf. Ilmi namaa silaa biyya olaantummaan seeraa itti kabajamutti biyya heerri jirutti biyya aadammaan akka namaatti nama kabajuu jirutti dhimma siyaasaatiif jedhameetiin haala kanaan yeroo kana hundaaf hin daramu ture. Garuu immoo biyya san keessatti yeroo irraa gara yerootti aadaan baratamaa dhufe kan aangoorra jiru seeratti fayyadamee mana murtiitti fayyadamee namoota siyaasaadhaan rakkoo irratti uumuu danda'an jedheetiin yaadu dirree siyaasaa keessaa haala itti balleessaatiin tureetu jira. Ammas wanti deemaatiin jiru waan akkanaa kana namoota kanarrattis wanti ta'e waan akkanaa kana. Akkuma yaadatamu ka'a eega namoonni kun hidhaman booda biyyattii san keessatti qabatamni jiru guutumaan guutuutti jijjiirame biyyattiin gara waraanaa seentee bakka silaa hin eegamin keessattiyyuu bakka gaafa 2018 mootummaan biyya sanatti jijjiirame abdiin guddaan biyya sanatti uumame gaafa isa wanti akkanaa kun dhufa jedhameetiin haaluma kamiin nuyi yaadamnee ture. Deemnee namoonni mootummaa amma aangoorra jiru kana bakka san kaa'uudhaaf gumaacha ol aanaa gumaacha mana hidhaatti darbamanii kun karaa adda addaatiin dararamee biyyattiin hirima akka biyyaatti gara fuulduraatti fufuuf iyyuu gara dimookiraasii cehuun humaan biraateen akkuma biyyaatti gara fuulduraatti fufuudhaaf iyyuu rakkoo guddaa keessa seentee haala kana keessatti argamna. Ineeni event namoonni kun hiikamuun isaanii isaaniifis namoota isaan deeggaraniifis uummata Oromootiifis Itoophiyaadhaaf iyyuu rakkoo amma keessa jirtu balaa amma keessa jirtu keessaa bahuudhaaf gahee guddaa gumaacha guddaa taphata jedheetiin yaada. Egaa hidhamtoonni siyaasaa Oromoo yeroo baay'ee dubbatanii nuyi miti siyaasa Oromootu hidhame jechaati turani. Egaa Jawaar fa'aa, Baqqalaan fa'aa, Dajanee Xaafaa fa'aa haa hiikaman malee hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo hedduuf akkasumas immoo ilmaan Oromoo Oromiyaa guutuu keessatti hidhamanii jiru. Isaan hin hiikamne. Kan akkamitti ilaaltate? Namoonni kun hidhamanii hiikamuu isaanii akka galataatti ilaaluu hin qabnu.
Maal jedhanii tokko tokko namni tokko maal jedhanii nama kanaa jedhanii ilma namaa kanaa wama inni qabu wayii irraa fudhatte eegasii wama san deebisteef yoo kenniteef hin gammadaa jedhanii. Namoota kana namoota jireenya isaanii keessatti waa hedduu gumaachanii jiruu isaanii dhiisanii qabsoo uummataa keessatti hirmaatanii mootummaan biyya sana irratti akka jijjiiramuuf gahee ol aanaa taphatanii galanni godhamuuf yoo osoo malu namoonni kun galanni isaanii haalli itti deebi'een hidhaadhaan ture, dararbaan ture. Namoota kana hidhanii karaa ofiif mijeeffatanii filannoo injifanne jedhanii wanta barbaadan akka godhan hiree fuufluumanii ammallee wayita namoota kana hiikanii hiree advaanteejii siyaasaa eeggachuudhaaf akka ta'e kun beekamuu qaba. Namoota gadhiifamuun akkuma reefu jedhe waan gaarii. Mootummaan kana gochuun waan gaarii. Meebii mootummaan karaa isin dura deemaa isin ture isaan dhiiseetiniin karaan sun hin baasu karaa rakkoo nu geesseetiniin jira. Amma mee karaa biraa deemneetiniin rakkoo biyya kana jiru furuu yaalii goone jedhaniitiin dhugama jijjiiramni ilaalchaa jiraateetiin yoo kana godhan waan gaariidha kun. Hundi keessanayyuu kana fudhachuu qabna. Adeemsa kana immoo deeggaruus qabna. Garuu ammoo inni kun jeeniyuunlii mootummaan dhugama itti amanee gochuu qaba jedheetiin kutannoodhaan namoota kana hiikee biyyatara qabatama jijjiiruudhaaf jechuudhaaf wanta hedduutumaaf. Akkuma caafti namoota baay'ee hidhaman keessaa kan hiikaman namoota maqaa sirriitti qabanidha. High profile politicians. Miseensonni ABO baay'een isaanii hiikamu. Miseensonni TPLF hiikamanii miseensonni ABO wanti hin hiikamneef maaliidha? Sababni isaa ABO'n karaa waraanaatiin qabsaa'aa jira wanti jedhu yoo ta'e, TPLFis akkuma gara waraanaatiin qabsaa'aatiin hin jira. WBO'n shororkeessaadha jedheetiin manni marii murteessee jira yookaan jechuuf ta'e, TPLFis akkasuma. So haaluun mootummaan waa laaluutti iyyuu hin laalla hoo jenne sababni warra TPLF hiikamanii namoonni kunniin seensonni ABO duubatti hafaniif hoomata akka iyyuu hin jiraatu namoonni kunniin hiikamuu qabanii kana qofaa miti namoota sadarkaa hoggansarra jiran qofa osoo hin taane bakka adda addaatti Oromiyaa keessatti ilmi namaa qabameetiin haala badaadhaan dararamaatiin jira bakka adda addaatti. Rakkoo biyya kanaa hiikumaaf jeeniyuunlii kan barbaadan yoo ta'u taate akka jedhan sana comprehensively haala walii galaatti karaa mariitiin rakkoon kun hiikamu barbaadnaa jedhan yoo kana kan barbaadan taate namoota hidhaman hiikuu qofa osoo hin taane kun namoota hidhaman hiikuun waan xiqqaadha. Kana bira iyyuu darbanii namoota amma mootummaa karaa qawweetiin waraanaatiin jiran qabsoo keessa jiran kanniinis gadi ta'aniitiin wajjin mari'achuu qaba. Biyya waraanni deemaa jiru keessatti mariin hiree biyyattii irratti murteessuuf godhamu milkaa'uu hin danda'u. Kanaaf namoonni kunis hagammaas hidhamuu qabanii ture duraanis ammas dubatti hafuun isaanii sirrii miti. Namoonni kunis hiikamuu qabanii biyyattii akkuma jedhan balaa amma geetti kanarraa gara duubaa deebisuu hoo kan barbaadamu taate haalli itti kalaahuu qaban haalli itti approach gochuu qaban xiqqoo kanarraa adda ta'uu qaba. Wanti mootummaan amma dalagaa jiru kun kan jalqabaa kun waan gaariidha. Fudhachuun barbaachisaadha. Garuu ammoo baay'eetu hafa. Yeroo hayyoota kana hidhan, yeroo hooggantoota siyaasaa hidhan, yeroo sabboontota hidhan akkasumas waraanatti yeroo gamanii warra lakkee kunis hin deemsisu jedhe keessa hayyoota keessaa isa tokko Dr. Awwal Alam. Amma gaa akkuma kaafne jimlaadhaan hidhanii cirichaadhaan tokko tokkoon deebisanii kennuu akkumatti dhalli namaa kun waa irraa fuudhanii deebisanii yeroo kennaniif hin gammada jettee sana. Kanaaf ergaan asirratti jiru waa hedduu akka nu hafuudha. Kun waan jarri kun hidhamuudhaan irra hin turre hidhamuudhaan ba'uun isaanii waa gaariidha. Garuu waa hedduu akka nu hafu kan himaati jirtu. Gara amma biraatiin gara warra bilisiginnaatiin kan jedhame. Akka waan jirri kun balleessaa qabanii tokko dhiifamaanii gallakkifamee kan jedhutu jira. Tarii yeroo baay'ee ija siyaasatiin ija heeratiin yeroo si gaafadhu biyya heeran kabajnetti waa heeraa dubbachuun rakkisaadha naan jechaa turte.
nama hin balleessine tokko deebine dhiifama goone fe kan jedhutu keessatti arge. Lammata ibsa isaan baasan tokko keessatti akkuma Itoophiyaan aadaa dhiifamaa tokko qabdi akkuma warra Xaaliyaanitii fi dhiifama gootee kan jedhu jira. Waan kana tarii argite yoo ta'e akkamitti ilaalte? Akkuma isin jedhe asin dura wanta kana irra deddeebi'eetiin kaasaanii namni yeroo baay'ee seerri maal jedha wanta kana irratti jedha. Seerri haalli itti hojjetu biyya baay'eetti aadaa biyya san keessa jiru wajjin goona. Calaqqisiisummaa seera baaftee seera meeshaa gochuu dandeetta wayita barbaadde hojii irra oolchitaa wayita barbaadde hojii irra oolchitu itti taphachuu dandeetta meeshaa guddaa gochuu dandeetta. Bakka adda addaatti wanti akkanaa kun mul'ata. Itoophiyaa keessatti akkuma reefuu jalqaba irratti kaasee abbootiin aangoo yeroo baay'ee karaa adda addaatiin seeratti fayyadaman. Wanti seeraa fi mana murtiitti fayyadamaniif inni guddaan tokko seeraa fi mana murtiitii fi siyaasa jidduu adda addummatu jira yaada jedhutu jira. Mootummaan namoota tokko yakka dalagdanii badii dalagdanii jedheetiin shakkeetiin gara mana murtii yookaan dhiyeessu taate pirootesni suni adeemsi suni mana murtii duratti ragaan dhagahamee yookaan itti murtaa'u taate dalagaa san murtii san kan murteesse mana murtiitii jechuu danda'a. So dhiibba karaa adda addaatiin itti godhamu biyya alaatiis ta'uu danda'a biyya keessatti itti godhamu dhimmi isaanii mana murtii jiraan nuti dhimma mana murtii jidduu hin seennu jechuu danda'a. Meeshaa baay'ee mijaahaadha jechuudha. Kuni waan baratame. Biyya hedduu keessatti biyya mootummaan abbaa irree jiru keessatti yeroo baay'ee waan hojiirra oolee waan haaraa miti. Mootummaan wayyaanis irra deddeebi'eetiin wanti sanitti fayyadamaatiin hin ture. Baqqalanfaa yeroo jalqabaa fi deebi miti. Yeroo sadaffaa kanaa olillee ta'uu danda'a. Inni ammaa kuni biyya san keessatti waan baratameedha. Garuu wayita amma gadhiisan kana akkuma yeroo jalqaba wayita hidhanii yakka kana kanaan shakkamaniitiin hidhamanii manni murtii dubbii isaanii dhagahee qaxaroo yeroo haganaatiif abbaa langaatiif kenneetiin hin jira abbaa langaa kana dhiyeessinee san piroosesatu jira. Piroosesan san oofan isaan hagni piroosesni suni bakka wayii gahu mootummaan ammoo dhimma siyaasaa isaa bakkaan gahataa jechuudha. Dhimmi siyaasaa mootummaan bakkaan gahate hidhamuu namoota kanaa irratti wayita isaan mana murtii duratti dararaman filannoon godhamee isaan filannoo keessatti osoo hin hirmaatiin mootummaan Oromiyaa keessatti filannoo injifadheedha jechuudha. Wanti mootummaan jalqabalee barbaade san maqaa mana murtiitiin isa kana gochuu danda'eetiin hin jira mootummaan. Manni murtii dhimma isaanii harkaa waan qabuu fi piroosesiin sun dhimma seeraati jenneetiin ilaaluu hin dandeenyu. Dhimma siyaasaati siyaasa mana murtii duratti hojjetamudha. Ammas namoota kana wayita hiikanii karama seeraatiin explanation wayii kennuu qaban maaliif akka wanta kana godhaatiin hin jiran. Seerri yeroo baay'ee namoonni badii dalaganiitiin itti murtaa'ee dhiifamni godhameefiitiin gara uummataatti akka makaman hin hayyama. Paardan waan jedhamtu jira piroosesiin akkasii. Paardan kan jedhamu kun yeroo baay'ee manni murtii dhimma kan ilaalee eega murtii irra gahee booda waan godhamudha. Wayita garee amnestii waan jedhamutu illee jira. Afaan kennaan lachuu dhiifama jechuu ni dandeettaa. Amnestii inni jedhamu kun murtiin osoo hin murtaa'in dura waan godhamudha. Mootummaan akka mootummaatti akkuma reefsiin jedhe akkuma namoota shakkamtan jedheetiin qabee hidheetiin mana murtii duratti dararuu danda'utti karaa seeraatiin namoota kanaaf dhimma kana karaaf jedheetiin dhiifama godhee jechuu hin danda'a. Garuu kana keessatti wanti ati agartu maahinni biyya ol aantummaa seeraa heerri konstituushinii wanti jennuun kuni yeroo baay'ee hojiin isaa aangoo mootummaa daangessuudha. Aangoo mootummaa wanti daangessu bakka hin jirretti, manni murtii aangoo mootummaa bakka hin daangessineetti, heerri aangoo mootummaa bakka hin daangessineetti, olaantummaan seeraa bakka hin jirretti seerri meeshaa mataa jiraatu jechuudha. Kanaaf onneetti amma agartu gaafa hidhamanis, wayita mana murtii duratti dararamanis, gaafa hiikamanis seerri akka meeshaatti namoonni kuni dararamni isaanii kuni karaa seeraatiin explain akka ta'u. So rooliin gaheen seerri taphataatiin hin jiru bakka kanatti gaarii miti. Seerri mootummaa hambaa irree kana jabeessuudhaaf akka meeshaa ta'eetiin hojiirra oolaatiin jira jechuudha. So karaa adda addaatiin kana explain gochuu yaaluu danda'an dubbiin guddaan garuu haala kamiin isaanii godhanii namoonni kun eega hiikamaniitiin hin jedhan hiikamuun isaanii hidhamuu isaaniitiin adda akka hin taane hubachuun barbaachisaa dha. Gaafa jalqabaas dharaan hidhamanii dharaan dararamaatiin hin turanii hiikamuun isaanii ammoo ammas
irra caalaa ana kanatti mul'atu mootummaan kana keessatti bu'aa waan arguuf. Bu'aan isaa maal jedhu asoo dandeenyu gara fuulduraatti. Mee bu'aan argachuu isaan yeroo ammaa kanatti argachuudhaaf tarkaanfii kana fudhatan maalinni tarii sa'aatiin keenya gabaabaa ta'e malee jechi akka warra xaaliyaanitiif dhiifama goone warra kanaafis goone jedhu kun xinnoo wal'aa natti fakkaate yoo sana sitti dabalte. Warra xaaliyaaniitii fi dhiifamni isaan kun godhan maal akka ta'e anaaf ifaa miti. Akkuma beektu biyya kana keessatti waggaa lamaan dabre kana aadaan asiin dura biyya san keessatti guutumaan guututti uummanni sun dideetiin rijekti godheetiin jedhee ol aantummaa biyya Itoophiyaa jedhamtu sana ka selebireeti godhu ol aantummaa uummata kanaa ka selebireeti godhu uummanni kun uummata addaa akka ta'e uummanni kun waaqa mataa isaa kan qabu akka ta'e Itoophiyaa amlaakisa jedhamu kana maraatuma hedduutu deemaatiin hin ture biyya kana keessatti. Irraashinaalitii namni hubachuu hin dandeenye tokko jechuudha. So xaaliyaaniif dhiifama goofne jedhanii kun xiqqoo waan guddaa booneetiin kana irratti yaada kennuun barbaachisaa irratti hin fakkaatu hiikaa wayitiyyuu waan hin qabneef jechuudha. Garuu wanti namoonni kun ammatti hiikamaniif maa inni hoonaan jette yeroo ammaa kana biyyattiin akkuma haasaatiin hin turre balaa guddaa keessa jirti. An unprecedented crisis. Balaa kana keessaa haala kamiin bahuu dandeetti wanti jedhu ifaa miti. Amma akkuma agartu humnoonni baay'een mootummaa kana deeggaraniitiin waraana kana deeggaraatiin turanii namoonni kunniin maa hidhaa keessaa bahan jedhaniitiin maraataatiin jiran. Namoonni isaanii hidhaa keessaa bahuun xiqqoo ittiin dhagahamne garuu namoonni kuuwwan hidhaa keessaa bahuun akka uummata ganuu akka namoota waraana kana keessatti wareegaman ganuu godhaniitiin haasa'aatiin jiran. Kuni kan mul'isu maalinni karaa nagahaatiin rakkoo biyya kana keessa jiru hiikuudhaa fi humnoota yeroo ammaa aangoo harkaa qaban biratti kutannoon gahaan akka hin jirre mul'isa. Akkuma isin jedhanii of kaasettiin hin jira. Mariin biyyoolessaa kan jedhamu kun naashinaal daayaloog kan jedhamu kun yaadni isaa maa inni biyya tokko keessatti ilaalchi adda addaa yoo jiraate ilaalchi biyyi tuni maal inni seenaan isii maal fakkaata gara fuulduraatti maal ta'uu qabdi itti bulmaan isii maal fakkaachuu qaba hariiroon sabsabnoota adda addaa jiru maal fakkaachuu qaba waan jedhu irratti walii galteen hoo kan jiraanne ta'e kunniin ammas dhimma siyaasaa ijooti biyyi takka. Sistema siyaasaa akkamii qabaachuu qabdi? Sistema mootummaa akkamii qabaachuu qabdi? Inni jedhu it's a foundational question. Dubbii guddaadha. Biyyi dhimma akkasii sanarratti waliigaltee wayii hin qabne biyya ta'uu hin dandeettu. Isteeta ta'uu hin dandeettu. Rakkoon biyya kana waggaa dhibban darbe raasaatiin hin ture, maanxaatiin hin ture inni guddaan haalli biyyattiin tun itti dhaabbatte jalqabarraayyuu jalqabeetiin exclusionary ture. Wanta proses ammataa hin turre saba sabnoonni adda addaa fedhiin isaanii maa inni ilaalchi isaanii maa inni wanta jedhu yaada kennuu dhiisii hin dhagahamne iyyuu ture. Ilaalcha saba tokkootu biyya tana dhaabe. San booda biyyi yeroo tokkoon dhaabatti haala adda addaatiin dhaabachuu dandeetti garuu ammoo nation building process waan jedhamtu jira. Biyyi takka eega dhaabatteetti ni jette state formation. Eega dhaabatteetti ni jette haalli biyyi suni tokkummaa itti uumattu. Biyya ta'uu dandeettu nation building aadaa keessatti karaa afaaniitiin political belonging walii galtee wal fedhii walii yaaduu uummanni qabu solidaaritii adda addaa hawaasa adda addaa jidduu keessa jiran kuni yeroorraa gara yerootti poolisii uummata fayyaduun mootummaan koomitmentii namni biyya sanii qabu jabeessaatiin hin deemu. Amma fakkeenyaaf Ameerikaan otoo ilaalteetiin hin jettee yaada Ameerikaa jedhu kana wanti isaan fedhaniif wanti isaan jaallataniif maalidha? Mootummaan yeroorraa gara yerootti uummanni biyya kana akka biyyaatti akka gatii kennuuf akka jaallatu yeroo baay'ee irratti hojjetaatiin hin ture. Nation building process ture. Biyya keenya keessatti haalli biyyi itti qadhaabamte qabu osoo hin taane haalli biyyi sun itti ijaaramaatiin hin dhufte haala. Hariiroon sababoota adda addaa wal quunnamtiin qaamota adda addaa gidduu jiru itti ijaaramaatiin hin dhufe baay'ee rakkoo qabaa ture. Olaantummaa saba tokkoo kan mirkaneessi gad aantummaa kaawwanii yeroo irraa gara yerootti jabeessaatiin kan deeme
uummanni gariin beesan keessatti ka sagalee hin qabne, ka afaan hin qabne, ka aadaa hin qabne, ka tuffatamu ta'eetiin hin haala sanaan deemaa kan jiru. Yaanni amma ka'aatiin hin jiru marii biyyoolessaatti barbaachisaa inni jedhu kun dhimmoota kanarratti mari'atanii walii galtee wayii irra galuuf. Walii galtee akkanarra gahuudhaaf ammoo jalqabumarraayyuu qaamota tokko tokko keessaa baaftee osoon ammatiin yoo ka jalqabnu taate ammas ka deebi'aatiin hin jirtu garuma duraanii sana. Rakkoo duraanii sanatti deebi'aatiin hin jirtaa jechuudha. Wanti isaan amma namoota kana hiikanii fi warra TPLF wajjin hin haasofnu jedhanii jiranii warra oolaa wajjin hin haasofnu namoota qaamota hidhataniitiin mootummaa waraanaa jiru wajjin hin haasofnu jedhanii jiranii at least proojektii amma naashinal daayaloog jedhaniitiin hin deemaniin kana gurgurachuudhaaf addunyaan bakka fudhattu gochuudhaaf yoo xiqqaate namoota hidhaa jiran kana hiikuu qaban. Yoo namoota hidhaa jiran kana hin hiikne bu'aa wajjin namni maal iyyuu hin dhagahu jechuudha. Namoota kana maal jetteetiin excluude gochuu dandeetti? Maal jetteetiin marii kana keessaa baasuu dandeetti? Marii biyyoolessaa jetteetiin jettaa? Namoonni kunniin uummata atleast uummata Oromoo biratti deeggarsa guddaa akka qaban hin beekamaa. Addunyaa irratti bal'inaan haasaa hamaatiin hin ture. Namoonni kun akka hiikamuu qaban dhiibban adda addaa godhamaatiin hin ture. Karaa UN jettamoo, karaa mootummaa keenyaa fakkeenyaaf amma namoota qaamota humnoota amma wal waraanaatiin jiran kana araarsuudhaaf yaalii adda addaa godhan keessaa keenyaan isa tokko amma peace initiative naga tokko abdii qabu kan isaan bira jiru kana. Isaanis dhiibbaa adda addaa godhaatiin hin turanii. Kanaaf mootummaan karaa marii biyyoolessaa deemaa hoo jedhu taate marii biyyoolessaa jedhan kana addunyaa biratti fudhatama akka qabu argatu namoota kana hiikuun dirqama ta'a jechuudha. Meega. Wanti hiikaniif isa kana. Garuu immoo dhugama inni kun calisaniitu mana istiraateejimaaf akkuma duraanii sana fakkeessumaaf siyaasa oofachuudhaaf hoo kana godhan taate bu'aan qabu. Ammallee irra deebineetiin jalqabbii dogongoraa jalqabbii badaa baad istaartii baad biginiingi. Yoo gogooneetiin ammallee deebineetu mara kubama keessa ture kanatti yoo deebi'u taate malee wanta bu'aa qabu. Meegaa marii biyyoolessaa jedhamu kanatti haa dhufnu. Dhiibbaa addunyaatii fi dhiibbaa dhuma keessatiin malee fedhii bilisiginnaatii miti kan jedhutu jira. Haa ta'u malee amma hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo akka amma jiru kanatti mana hidhaa keessa too jiranu lammata immoo waraanni bilisummaa Oromoo akka rippoortii dhuma isaan amma walitti daddabarsaa jiran naqamteedha nu ga'etti. Baadiyyaa Oromiyaa baay'inaan to'ateeti jira. Marii biyyoolessaa kana ala kaataatti godhan jira. Kan TPLFis akkuma ati jettee marii biyyoolessaa kana ala gochuutu jira. Kana alatti immoo hiikamuudhuma hidhamtoota siyaasaa Oromoo kati fi warra Tigraay dabalate warri silaa mootummaa wajjin sheerii godhaa jiran kuni keessattuu warri sirna durii leellisan kun akka malitti mormaate jiru. Attamitti bahaa jiru mana hidhaatii bahuu kan jedhu. Bifa kana keessatti mariidhuma biyyoolessaa sanaayyuu adeemsisuun hin danda'ama isuma isaan fakkeessuudha hawwanillee. Tarii yeroo qabaanne Dr. Awwal Sammuu keessa kan jiru tokko jira gaafin tokko. Yeroo hidhamtoonni siyaasaa kan akka Jawaar yeroo mana hidhaa jiranii hidhamtoota siyaasaa warra biraatiin kan yaadan illee addaan ilaalchan addaan ta'anii wajjin mirgi isaanii kabajamuuf irra jiraata jedhanii yeroo isaan falman dhageenya. Isinis warra yoonni bifuma kanaanii hidhamtoota siyaasaa otoo addaan hin baasisin hundumaaf falmitu. Warra Tigraay kaleessa illee noojjeessaa tureeni maaliif ba'anii jedhee Oromoon yeroo inni mormu argaati hin jiru. Maal inni maayindiseetii wayii rakkina jira moo yeroo hundumaa hayyoonni Oromoos haa ta'u uummanni Oromoo waa tokko bal'isee yeroo ilaalu warri kaan dhiphisaniiti ilaalu. Garaagarummaan iddoo kana jiru maal irraa ka'uudhaan kan jedhudha achumatti dabale. It's a debate I think qabxii gaariidha. Hin kaafne sassaanii garuu inni jalqaba kaati kaafte. Haala amma jiru kana keessatti marii biyyoolessaa gochuun akkamitti ta'a osoo kan godhamullee taa'ee milkaa'uu danda'a jechuudha. Atiin wanti tokko wanti amma bakka adda addaatti argu wanta wal dhabatu wayiichuu jira wanti wal keessa makame wayiichuu jira. Negotiation
Mariin rakkoo waraana amma deemaatiin hin jiru kana TPLF olaaf mootummaa jidduu jiru kana dhaabuudhaaf godhamuu fi mariin biyyoolessaa kuni waan adda addaati. Pursa adda addaati kunniin. Marii biyyoolessaa wanti jennu kuni wanta rakkoo waraana amma jiru kana wal qabate qofa osoo hin taane rakkoo siyaasaa biyya san irra jiru kan yeroo dheeraadhaaf tureen wal qabateedha. Mariin biyyoolessaa kuni waraanni kun osoo hin eegalamne iyyuu barbaachisummaa isaa irra deddeebineetiin haasa'aatiin hin turre. Osoo gara marii biyyoolessaa deemneetiin hin turre biyyi tuni egereensi maal ta'uu qabaa wanta jedhu kanarratti yookaan immoo yaadni yookaan rakkoon achirraa kaate gara waraana humnoota kanaan oofsistu ture. Akkuma yeroo baay'ee irra deddeebi'eetiin anis namoonni adda addaas jedhaatiin hin ture rakkoon siyaasaa gara waraana humnoota kana oofe rakkoo aayidiyooloojiiti. Rakkoo hegereen biyya sanaa maal ta'uu qabaadhaa? Biyyi tuni siistama federaalizimiitiin buluu qabdu moo buluu hin qabdu? Mirgi sabaaf sablammoota hiree isaanii kan hiree ofiin murteessuu kabajamuu qabu moo kabajamuu qabu? Kanneen adda addummaan TDF fi mootummaa jidduu galeessaa jidduu ture isa kana. Adda addummaan humnoota federaalaatii fi humnoota biyyi tuni mootummaa seentiraalaayiz ta'e qabaachuu qabdi jedhus rakkoon guddaan ture isa kana. Rakkoon kuni rakkoo siyaasaati. Rakkoo aayidiyooloojiiti. Waraanni kuni osoo hin godhamin dura karaa mariitiin, karaa haasahaatiin hin kamuu qaba jedhaatiin hin turre. Garuu amma waraanni kun haa godhamu malee mariin waraana kana xumuruudhaaf, waraana kana dhaabuudhaaf godhamu negosheeshiniin suni marii biyyoolessaa kanaan waan adda addaati. Mariin biyyoolessaa osoo waraanni kun hin jalqabne illee barbaachisaa ture. Rakkoon siyaasaa Itoophiyaa keessa jiru guddaa waan ta'eef. Mariin biyyoolessaa suni piraayoritiin inni barbaadu kennameefiitiin waan godhamu dhabeef gara waraanaa deemte biyyattiin suni. Dhumeensi kun hundi kan ilma namaa qabeenyi kun hundi barbadaa'uun kun hundi kan ga'eef biyyi gara marii biyyoolessaa deemteetiin rakkoo kana waliigalteedhaan haasaan hiikuu dhabuu isheeti. So lamaan kana wajjin baafneetiin ilaaluu qabna. Political negotiation waraana kana xumuruudhaaf and national dialogue. Now, haala waraanni deemaatiin hin jiru kanatti humnoota mootummaa cinqaniitiin yeroo ammaa kanatti waraanaatiin hin jiran marii keessaa baaftee mariin kun akkamitti milkaa'uu danda'a? Humnoonni kunniin osoo waraanatti hirmaataatiin hin jiran marimmaan kuniyyuu karaa nagaatiin akkamitti deemuu danda'a? Stakeholderoonni hundiniyyuu kan biyya kanarratti wanti deemu hundiniyyuu nu galchaa jedhaniitiin yaadan, hojjetan, martiniyyuu proosesii kanarratti hirmaachuu qaban. Yoo proosesii kanarratti kan hirmaanne ta'e rakkoon Itoophiyaa ammas qunnamu rakkoo asiin dura Itoophiyaa qunnamaatiin tureedha. Bara 1991 wayita Addawaa'iin aangoo qabatu rakkoon guddaan ture maalin inni tokko? Yes, dimokiraasiidhaan wal qabateetiin rakkoon yeroo hundayyuu biyya san keessatti deemaatiin ture jira. Rakkoon inni guddaan tokko kan yeroo san ture biyyattiin sun yeroo sanitti haala haaraan ijaaramaatiin turte. Konstituushinii haaraa hin bocamaatiin ture. Wanti kun siin haalonni siin bocamu humnoonni biyya san keessatti sila stakeholder guddaa ta'an akka ABO gareen Amaaraas tokko tokko proses san keessatti akka hirmaanne godhameetiin hin ture. Qaamonni sunniin proosesii san keessatti hirmaachuu dhabuun isaanii heerri konstituushinii biyya sanitti yeroo san tumameetiin 1995 hojiirra oole legitimasii fudhatama akkan arganne godheetiin hin jira. Amma yeroo baay'ee maal jennee haasofna? Wanti yaadni konstituushinii kana keessa jiru, mirgoonni konstituushinii kana keessa jiran gaariidha. Biyya san keessatti dimokiraasii ijaaruudhaaf, sirna ijaaruudhaaf, biyya ijaaruudhaaf hin gargaara. Rakkoon isaa hojiirra ooluu dhabuu isaati jenna. Dooktor, sa'aatiin nu jalaa kutte yaada nu walitti cuunfiti. Daqiiqaa tokko keessatti sa'aatii keenya dhume. Rakkoon walqabame kanaan. Bara 1991 walqabateetiin yeroo baay'ee ka'u heerri yeroo san tumamee humnoota adda addaa kan amma ta'e hin turre jiraatiin hin turre. Gara duuba soo deebiteetiin jettu waan akkasiiti. Ammas yoo humnoota kana ammachuu kan dandeenye taate, stakeholder hundi iyyuu wanta kana keessatti hirmaachuu kan dandeenye taate, mariin kuni
wanti mari'atiin dura godhamee adda ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf ittiin jaarsa rameetiin hin beekamu qabaa. Humnoonni Oromoo kan miidhaadhaan bahanis kanaaf hojjechuu qaban. Inkluusiiv jechuun hundayyuu hammachuu qaba jechuudha. Gaaffii dhumarratti kaafteetu jira. Qaamonni adda addaa biyya kana keessatti humni tokko tokko yoo daramu namoota sadiif hin dubbatanii Oromoo garuu ilaalchi siyaasaa adda addaa yoo qabaate illee namoonni seeraan ala bahu ka daran amantaate ka hidhaman taate isa kanaaf hin dubbataa waan jettee jira. Namni yeroo baay'ee wanti ajaa'ibumaa inni waggaa tokkoof walakkaa dabre kana keessa.